sababa balaa konkolaataatiin hagammaatti lubbuu namoota hedduu qabeenya hedduu dhabnus. Akkam jirtu daawwattoota keenyaa, kun sagantaa daandiif tiraafikaati. Sagantaan kun torbeetti guyyaa tokko yeroo hunda jumaata galgala televizyiinii FIB'tiin kan isiniin darbu ta'a. Barbaachisummaan qophii kanaa maali? Dhukkuboota guguddaa addunyaa irratti beekaman keessaa tokko balaa tiraafikaa wajjin wal qabatee rakkoo dhufuudha. Balaa konkolaataa lubbuu namaa, qabeenya namaa daandii irratti. Keessumattuu kan East Africa, keessumattuu naannoo Itoophiyaa keessummoo dhufnu, immoo naannoo biyya keenyaa keessummoo dhufnu balaan tiraafikaa yerumaa yerootti baay'ee babal'achaa dhufe. Rakkoon sun mana nama hundumaa galaa jira. Ilmoo haadha ilmoo malee kan hambisaa jiraatu jira waan ta'eef, akka biyya keenyatti immoo kan laalloo ta'e yeroo ammaa jechuudha. Balaan konkolaataa dabalaa jira. Sagantaan kun karaa TV gaafa darbu hawaasa keenya amma fayyadamaa ta'a. Kunis balaa tiraafiin guddaan tokko konkolaachisaa irraa kan ka'u jechuudha. Daandii biyya kana keessa jiru hagam konkolaachisaadhaafis imaltootaafis hagam mijataadha? Guyyaa 45 jechuun baay'ee ulfaatadha jechuudha. Hin danda'amu gama kootiin jechuudha. Warri manatti fudhatanis hoo jiru bakkama. Guyyaa 45 tun baratan iyyuu dhaabbileen tokko ammoo manumatti yeroo isaan itti kennan illee hin jiraatu. Yoomsa tekniika konkolaataa sana sakkatti ta'uu danda'u qabaa jedha. Kaarikileem irra taa'ee jira. Qaawwi rakkoo tiraafikaa fi geejjibaa walqabatee jiru qaawwi isaa eessatti argitu? Leenjii kanaa wajjin walqabatee kaarikileemiin leenjii dhimma kanaa wajjin walqabatee sirnaan gaggeeffamaa jiru hin jiru. Imaltoota biroo hanqinootu jiran fooyya'uu qaban? Yeroo baay'ee rispoonsibiliitii yookaan itti gaafatamummaa guddaan kan irraa eegamu konkolaachisaarra. Waan konkolaachisuu danda'uuf konkolaachisa malee oofa malee waa'ee konkolaataa beekee miti. Konkolaataa tokko kan fe'uu qabdu yoo nama 11 taate sababa sa'aatiitiin sababa rakkoon jira waan ta'eef nama 16 ta'anii seenuu tirfii fe'amuu jechuudha. Kanaan biraan immoo daandii irratti konkolaataa dhiyeeffatanii ce'uu. Fayyadattoonni daandii kamillee to'attoonni daandii tiraafikoonni hundumtuu dhimma kana. Akka hordoftaniif asumaan hawaasni bal'aan dhimma kanarratti akka hirmaattan akka hordoftan akka irraa barattan affeerraa keenya isinii goona.